Khaliifaa Muslimaatiif waa takka hin badadin, waan tokko gatii takka hin kennin, jaarsa nama moo sareetti nun laalin, dhaynee akkasitti fuula isaa teenye. Walam yuwaffi haqqahu min atta'ziimi, haqa amiira almu'miniin qabu isa guddisuu, portokoola itti dubbisan qabaa beeki mootichi, portokoola sanillee kan guutin akkasitti nu xiqqeeyse. San ammallee deebi'anii isa malee waan gaafatinaa jedhanii lallabanii. Yoomii as akka daffaramte aangoon tee baaba jee bar. Faqaala Suleymaan liwaladihi. Suleymaan akkana jeen. Haadha alladhii ra'aytahu yaa bunay. Baga Rabbi si garsiise ilma kiyya. Kaati agarte sun. Wara'eyta dhullanaa beyna yadeyh, akkasitti uf xiqqeeysinee fuula isaa teenye sun, huwa Axaa binu Abii Rabaah, Axaa, sheekh, sheekhallee hin jedhanii bar sheekh, akkanumatti nu wareersitanii dachii Rabbii tana wareersinee, sheekh, sheekha, sheekha qofa yoo jette balaan si buutee beeki, bakka garitti sheekkote jechuu qabda. Ani biyya takka dhaqee gaaf tokko darasaa wajji Darasichi wajji majliisaa dhufne, she'amin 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 numa jedha guyya tokko diidam. Manguddoo fi gandi laalanii dubbiin taaziyaa walin laalanii gurbuma kanarraa ulaalan, maali gurbaan kun, maal ta'e, balaan bu'e, gurbaan maal ta'e jedhe, sheeticha maa maqaa nam tokko bakka kana fatwaa godhuu hin danda'u isa malee jeen. Jaalattus jibbitus. Masii galee isa jeen mucaa. Wawaarisu Abdillaahi ibnu Abbaas, dhaaltuu Abdallaa Abbaas, fi haadha almansib alkabiir, aangoo guddoo harama keessatti fatwaa godhuu tana Abdallaa ibnu Abbaas irraa dhaalee Axaa ibnu Abii Rabaa kun. Abdallaa ibnu Abbaas sahaabticha kabajamaa san. Darasaa isaati inni kun. Axaa'in kun barataa Abdallaa ibnu Abbaas, isarraa dhaalee je'een. Summa ardafa yaquul, akkana je'e boodarra. Amma biyya haramatti yeroo san eenyu fatwaa gaafatan? Axaa binu Abii Rabaah. Yoo Axaa binu Abii Rabaah dhabame yoo Abdallah ibnu Najiih, jara lamaan kana. Nuti amma namni keenya hundi hori'ee fatwa seene. Sheekh, waan akkanaa nu dhibe gaafadhu. Miskiina wallaahi. Takkaa sheekh akkana jeenyaa duniyaa irratti hin garreetu. Gaafadhu. Ijoolleen xixiqqoon takka feesbuukaa fi iimoo tana, ustaaz ooy waan akkanaa nu dhibe gaafadhu. Namni waan beeyne jailaa beek. Namni waan beeyne namni akka isa jailaa jiru. Fatwaan gadaa kallattii qabdu. Namni fatwaa gaafatan jiru ummanni nagayaan jiraata. Gaafa namuu ganduma jiruun fatwaa godhu seene ummanni wal dhabee beektu. Fatwaan baraariin gadaa tana keessa deemtu baddaa gammoojjii wal lololchisaa turte. Gurra lafa keenyatuma teenyee firraa laalle, waan goonu hin qabnu, dubbiin ol baatee waan bahe akka itti deebifnu hin qabnu, firraa itti dhiifne. Fatwaan biyya tana amma gubbarraa kaasee ilaa jalatti warri fatwaa godhamee jira. Wanti ajaa'ibsiisu irraa godinuma tokko ta'ee ka fatwaa namni godhu hin jirre jiru. Magaalaa teenya kana Dr. Jibriil Qarfaatu jira. Ammasii galee warri kuni warruma rasmitti fatwaatti filame. Namni dhufee gaafatu hin jiru, bakkuma argeen namni hundi waa dhukkaasee fitinaa mudanne. Fatwaan biyya takkaa yoon sirrooyin ummanni biyya takkaa sirraa'uu hin danda'u. Kallattiin fatwaan irraa kennamtu yoon sirrooyne ummanni walii galuu hin danda'u. Afaan afaan ta'e namni. Masii galee tanaaf masjidul haraamitti sheekha kana qofa godha jedhaniin. Aloo aloo jedhanii himanii bar, akka namni gama argeen waan fuune. Namni dilli hajjii dhufe kun namuma tokko ka imaamaa bareedaa qabu jala siqee waan arge gaafatee yoo saniin biyya gale eenyu wal'aana booda. Tanaaf kallattii tana bareechaa deeman. Summa ardafa yaquulu, itti aansee akkana jedhe, yaa bunayya, bakka kana qajeeloo naa dhageeffadhu amma, bakka kana qajeeloo dhageeffadhu amma, yaa ilma kiyya je'een, ta'allamul ilma. Eenyutu jaa? Eenyu kajuu kun? Suleymaan binu Abdulmalik mucaa isaatiin khaliifaan kun. Yaa ilma kiyya jeen, ta'allamul ilma, ilmii baradhaa jeen. Hadaraa waa baradhaa ilmaan kiyya jeen. Fabil ilmi yashraful wadiicu, ilmiidhani namni yaraan ol ka'a jeetu. Namni yaraan Abbaa kanaa namni hin jenneen silaa sababaa ilmiitiin ol ka'aa je. Wayanbahu lkaamilu, ilmiidhaan beekama namni dhaamaa ta'e, dhaama namni hin jirre silaa odoo ilmiin sun jiraatuu baattee hin jirre, sababaa ilmii saniitiin beekamee ol bahaa. Beekumsaatu nama mul'isa. Wayaclu lariqqaa'u, ilmiidhani gabroonni ol dabran, alaa maraatibil muluuki, sadarkaa moototaatii ol ilmiidhaan gabroonni dabranii jedhe. Gabroonni hoggaa jiru kana ni beektaa? Axaa binu Abii Rabaah kun Araba sii miti, mawaalii jedhaniin. Warra dur abboonni isaanii bitamee biyya san dhaqe jechuudha. Amma sii galee warra sanidha. Maaltu Axaa binu Abii Rabaah Araba sii miti, Habashaadha. Aslii warra isaanii warra dur bitamee biyya san dhaqe haasa'uuf deemne ni laalla. Maaltu Suleymaan binu Abdul Malikii ol godhe sheeka kana? Maal jettan? Beekumsa. Beekumsaan namni yaraan ol ka'a, namni dhokataan mul'ata, namni silaa duniyarraa ni jira jechuu duniyaan hin beeyne sababaa ilmiitiin nama tahee mul'ata. Ijoollee tiyya, ilmi jabaadhaa jeen. Inni silaa mootiidhaa beek. Mootichi kuni ilmaan kanaa kanadha. Beekumsa jabeessaa jeen. Isinilleen jidduudhaanu beekumsa jabaadhaatu. Wanni barnootarra bareedaa duniyaa tana gubbaa. لم يكن سليمان بن عبد الملك، سليمان بن عبد الملك waan taane مبالغا waadaan dabarre jecha kana keessatti، فيما قال waan jeekeetti، لابنه mucaasaati waan jee kana keessatti waadaan dabarre jechan fakkaanne hin jenne. في شأن العلم waa'ee beekumsaa keessatti. فقد كان عطاء بن أبي رباح, amma dhaggeeffadhu bakka kana qajeellotti, suuraa hayaata jiruu Axaa binu Abii Rabaah amma qajeello dhaggeeffadhu. فقد كان عطاء بن أبي رباح في صغره joollummaa isaa عبدا مملوكا gabricha ture، لامرأة من أهل مكة, dullattii takka ta warra Makkaatii fi gabra ture. Gadaa san, gadaa dur san gabroonni duulatu jira. Gadaa kana duniyaa itti duultee gabroota balleessite. Namni kal'oo gurraatti biyya kal'oo itti gurguramaa ture beek. Miinaa itti tolchanii, miinaa wadaba, wadaba biyya Afrikaa kana keessaa biyya takka wadaba gabroonni namni gurraachi gabrootaa mi beek. Maqaan guyyaa keessaatti dhufe malee numa kanaa beek. Namni gurraachi kun wadaba inni fe'amuuntu biyya Afrikaa tana keessa biyyi takka jira. Masii galee duniyaa tana guutuu biyya nan duniyaarraa deeme namoota itti gurguramaa ture. Duniyaa ati agartu tana magaalaa keessa bakka dur jal'aaba janiin, bakka horii fi reetti gurguramtu kana maal janiin? Jal'aaba waame? Jal'aaba namaa, jal'aaba namaatu magaalaa san ture. Amma maal achi godhan? Suuraa haawiltii siidaa nama gurraachaatu siidaa afurii shan jira. Maali siidaan kun jee? Oduu magaalaa keessa deemu waan bakka kanatti dur namni gurraachi gurguramaa ture, magaalaa dhaabamee akka re'ee fi horii kanatti. Masii galee namoota santu darajaa biyya san bulchuu ga'e odoo deemuu jechuudha. Warra abboonni isaanii akaakiyyeen abaabiyyeen akkas ture. Biyya Arabaa keessas waan akkanaa ture. Islaamummaa wayita dhufte immoo waan namni zulmiidhaan akkanuma qabamee kal'oo fi gogaa fi afaanii fi wanniidhaan gurguramu takkallee hunqee ballee islaamummaan. Hulaa takka qofaa ture. Hulaan takkittiin nama ummata islaamaa dura dhaabbatee odoo waraanuu caphee booji'ame gabra godhan san. Hulaa takkittii sanii ala hulaan kal'oodhaan gabrooman islaamummaan ni cufte. Axaa binu Abii Rabaa kuni dullattii warra Makkaa takkaatu isa qaba. Qajeeloo dhaggeeffadhu, darajaa beekumsi qabu amma sii gala. غير أن الله عز وجل رب كن سبحانه وتعالى أكرم الغلام الحبشي mucaa Habashaa kan Rabbiin isa kabajee isa ulfeeyse، بأن وضع قدميه miila isaa lamaan kaa'uudhaan. منذ نعومة أظفاره isaa qeensi isaa jiidhaadha في طريق العلم karaa ilmi rabbi isa kaa'ee rabbiin isa milkeessee je isaa qeensi jiidhaa isaa xiqqaa karaa ilmi rabbiin isa kaa'ee. Axaa binu Abii Rabaa kana silaa akkasumatti hafa. Namni duniyaan axaa nama ja'antu duniyaa tanarra dhufee namni beekulleen hin jiru beeku. Ilmii tanaan rabbiin isa kanaa'uu mul'ise, karaa kanarra kaa'e. فقسم وقته أقساما ثلاثة, yeroo isaa bakka sadi qoode. Kajeloo dhaggeeffadhu. Amma namni hujii qabnaa an barachuu hin danda'u ji'u hundi tooftaa Axaa binu Abii Rabaa kun si fayyaduutu mala. Yeroo isaa bakka sadi qoodee je. قسم, yeroo takka, جعله لسيدته, gooftittii isaa san isiif kenne. يخدمها, ni tajaajila, أحسن ما تكون الخدمة, tajaajiliinsa bareedaa uf qusatiinsi keeysan jirre tajaajilee namitti isa qabdu san haqa sii guutee fi waan isiin barbaachiftu godhaaf yeroo takka isiif kenne. Achi keeysatti illee sanafummaan qabu, hujii hojjetuun balleeysu, bareechee tajaajila. ويؤدي لها حقوقها عليه, haqa isiin irraa qabdu san guuteef, أكمل ما تؤدى الحقوق, akka hayli namaa itti guutamu irra bareechee khidmaa isii kenneef. Tun yeroo takka ufiif kenne. Hoggaa manaa fi sitti deebin, yeroo takka hujii isaatiif kenne jechuma. Wanni kun isaaf hujiidha, tajaajilli namitti kennu sun hujii isaati. وقسم, qooda tokko, جعله لربه, rabbiif kenne. Yeroo bakka sadi qoodee beek. Yeroo takka rabbiif kenne. يفرغ فيه لعبادته, ibaadaa godha, أصفى ما تكون العبادة, yeroo ibaadaan akkaan toltu yoo akkaan qulqulluu ibaadaa taate godha. وأخلصها لله, rabbii qulqulleeysee ibaadaa bareechee godha, ibaadaa godha. Yeroo takka akkas godhe. وقسم, qooda tokko immoo, جعله لطلب العلم, ilmii barbaaduuf kenne. Yeroo takka ilmii barnootaaf kenne jechu. حيث أقبل على من بقي حيا من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم, nama lubbuun duniyaa irratti hafe sahaabaa nabi Muhammad irratti fuula deebi'ee, وطفق seene, ينهل, waraabbachutti seene, من مناهلهم الثرى, madda isaanii guddoo saafii qulqulluu taate ta sahaabaa ta booruu takka hin qabne sanirraayi waraabbatu seene. Yeroo isaa bakka tana baase jechuudha. Yeroo takka barnootaaf kenne, yeroo takka hujii mataasaa, yeroon tun ta ibaadaati jechuudha. Akkana qoode. Joollummaan maaltu akkana isa godhe? Rabbumaa kanarra kaa'e, tawfiiqa rabbiiti. Namni kanarra nama kaa'u abbaan qabu, fira tokko hin qabu. Namitti saniif gabricha rabbii keenyaatu qooda isaan fedhee karaa kanarra isa kaa'e. فأخذ أبي هريرة برته، عبد الله بن عمر، عبد الله بن عباس، عبد الله بن الزبير وغيرهم من الصحابة. صحابة الدرة برته hangana qofaami, sahabaa baay'ee irraa barate, sahabaa kabajamoo. حتى امتلأ صدره علما, haga qomti isaa ilmii guutamtutti jedhu. Sahabaa kana hunda bira dhaqee qomti isaa ilmii guutamte, وفقها, beekumsa, ورواية عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, hadiisa nabirraa odeysuu ka sahaabaan sun nabirraa fuudhe san irraa fuudhee odeysee qomti isaa ilmiin guutamte. Eegi farajaa rabbi. ولما رأت السيدة المكية, dullattii warra makkaatun hogguma agarte, أن غلامها, mucaan isii kun, gabrichi isii kun, قد باع نفسه لله, mucaan kun lubbuu isaa rabbiif gurguree, mucaan waa tanamaa keeysan jiru, mucaan gama rabbii achi kutee jechuu wayta garte, وقف حياته على طلب العلم, umrii isaa mucaan kun waqfii godhe, barnoota diinirratti umrii isaa waqfii godhe jechuu garte, تخلت عن حقها فيه, haqa isiidha irraa guutte. Antiyya sii dhiise jetteen, khidmaa silaa na khaddamtu san an sii dhiise. وأعتقت رقبته تقربا لله, الربي jecha si bilisoomse jetteen. Guyyaa tokko ummata islaamaa fayyaduun kee ni mala. Ani haqa kiyya sirraa dhiise, anta hurrun liwajhillaah, Rabbi jecha si bilisoomse, deemi jetteen. Waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhraja. Axaa binu Abii Rabaa kajeellallee hin qabu, nin bilisooma waan jedhan. Dullattii wayarte mucaa nama kana, nama Rabbii jecha lubbuu isaa kenne kana, khidmaa tiyya qofarra gabaabse, abadan tun cubbuudha jettee, deemi, Rabbi jecha si bilisoomse jetteen. La'alla Allaha yanfa'u bihi al-islaama wal muslimiin. Namni kaayoo qabaate Rabbiin islaamaa fi muslimalleedhaan, diinii fi muslimtootallee mucaa kana fayyaduun oolu, Rabbi jecha si bilisoomse, ani deemi jetteen haati. Akkana jedhanii beektu dubbii diiniif jedhanii gadaa namni keenyas akkana dalagaa tureetu jira. Kana diiniif kennadhe jedhan. Hujii tantee Rabbi haraama narratti haa godhu jedhan. Akkas ture abboonni dur, hujii tee Rabbi haraama narratti haa godhu jedhan. Waan ati dalaydu narratti haraama. Haadha fi abbaan akkas jedhanii ilma firraa qodhaa godhan Rabbii fi beeka. Tuula warri akkasii sun. Warri haati qodhaa gootee sheeka ta'ee biyya tana fayyade lakkoofsa hin qabu. Akkana jechuu maanaan isaa masii galee. Wamundu dhaalika al-yawm, eega bilisummaa argate, qoonni tokko irraa bu'ee bar, khidmaan haadha mana haadha gooftittii sun irraa buute. Maaltu hafe? Ibaadaa Rabbiitii fi ilmii qofa hafe. Guyyaa sanirraayi ittakhadha Axaa binu Abii Rabaah al-Beyt al-Haraam maqaaman lahu, masgidatti gale, Beyt al-Haraam akka manaa godhate. Faja'alahu daaran, mana ufii godhate, allatii yaa'wi ilayha, mana itti galuu godhate. Mana maal godha ganaa? Khalaas, walaboome, ilmii jala gale. Wa musallaahu alladhii yataqarrabu fiihi ila Allah, bakka itti salaatu, ta Rabbi itti gabbarus godhate. Asumatti Rabbi gabbara, asuma bula, asuma jiraata. Masjidul Haraami gale bittaqwaa wa xaa'a, hattaa qaala almu'arrikuuna, warri seenaa galmeessu haga je'anitti, kaana almasjidu firaasha Axaa binu Abii Rabaah, masgiinni firaasha Axaa'i, naxwan min 20 caaman, amata 20 jedha. Amat 20 Masjidul Haraam gale. Ilmi dhabe barnoota. Barnoonni amma nuti barannu amataa meeqa fixa isintu beeka. Barnoota dhedheeraa amma shahaadaa yoo ragaa, waraqaa ragaa gurguddoo itti fuudhan sun amata meeqa fixamee isintu beeka, warra qaree isintu qareessan. Amata meeqa nama gaafata? Ama 20 ijoollummaa asii beeke. Masjidul Haraam keessa masgida firaasha godhatee gale. Ilmiin akkana. Itti cittu malee ilmii fiduu hin dandeessu. Sossobni barnoo beekumsa namaa fiduu hin dandeessu. Ibnu Qayyim rahimahullah, al-ilmu in a'xaytahu kullaka yu'xiika ba'dahu. Ilmii yoo ati qaamaa qalbii itti kennite cinaa tokko sii kennaa jee. Yoo ati cinaa tokko itti kennite immoo wahuma takkaa irraa hin gartu jedhe. Waan tokko sitti hin kennu jedhe. Wareegama lubbuu irraan nama irraanfachiisu, jiruu nama irraanfachiisu, maatii nama irraanfachiisu, jaartii nama irraanfachiisu, fuudhaa fi heeruma nama irraanfachiisu yoo itti baanne wanni ati fiddu hin jirtu. Asii galee bira deddeemtetuma yeroo teetillee fixxee duraan hin teenye, deemee sin geenye, yaa Rasuulallah maalii malli jechuu deemta booda duuba. Masii galee. Ama 20 Masjidul Haraam keessa gale. Kaana al-masjidu firaasha Axaa ibnu Abii Rabaah 20 sana. Masii galee. وقد بلغ التابعي الجليل عطاء بن أبي رباح منزلة في العلم، تابعيين كبجمان ألفاتا عطاء بن أبي رباح خني sadarkaa ilmiidhaa ta yeroo san sadarkaa ilmii jedhan sadarkaa san gahe, faaqat kulla taqdiir, madaallii namni madaalu hunda bira ta dabarte. Darajaan sadarkaan barnoota Axaa binu Abii Rabaah hangana jedhanii madaaluu darajaan dandeenye. Anhaa hoggaan an dhufe na gaafatuudhaaf, inni hedduu umraa godha, hedduu hajjii godhas, hangan an dhufu mas'alaa walin naa guutanii na eeydanii na gaafattanii, wafiikum Axaa binu Abii Rabaah, Axaa binu Abii Rabaah isin keessa jiru jedhe. Waa isin ajaa'ibee jedhe, waa isin ajaa'ibee yaa warra Makkaa jedhe. Namni nama isaan beeku, Axaa binu Abii Rabaah ka isin keessa jiru gaafii walin naa qabdanii kanan dhufe. Takka takkaan na gaafattanii jedhe. Axaa binu Abii Rabaa kun darasaa Abdallaa kanaati. Ilmiin taabi'iyyootaa tun afaantu nama sodaata malee xiqqo malee ilmii sahaabaa sodaachiftee beeke jirra. Ji'uu sodaadhe immoo amma hin jennee beeke. Hin jenne booda gara malee hin oofin. Ni sodaadhe. Ji'uu sodaadhe. Laakiin amri ajiib wallaahi. Tuuta ilmiin beekamte yoo yan takka tuuta taabi'ii tanan jirtu. Akkana quudheef. Qad wasala Ataa binu Abii Rabaa ilaa maa wasala ilayh darajaa amma gahe kana ni gahe fi diini min darajatin fi diini darajaa diini fi ilmii kana bi khaslatayni ithnayn atilleen ta'uu dandeessa ka jedhu dhaggeeffadhu. Darajaa ilmii sadarkaa guddaa kan Axaa binu Abii Rabaah wahuma lamaan darajaa tan argatee je. Waa lamaan san yoo hujitti hiine naafi atillee ni argan. Ta duraa maali? Annahu ahkama sulxaanahu alaa nafsihi aangoo isaa jabeeyse lubbuu isaa irratti. Dura lubbuu isaa mooye. Akkanaa beeki. Ajaloo dhaggeeffadhu bakka kanam. Wanni inni itti ilmii tana milkaa'e wahuma lamaani. Ta duraa lubbuu isaa mooye. Waan isiin feeturraa qabee gara ufii fedhu oofe. Amma sii galee waan kashlabbe irraa qabee gara waan bu'aa qabutti deebise. Waan yeroo fixanirraa qabee waan faayidaa qaburratti deebise. Dura lubbuu isaa injifate. Falam yadac lahaa sabiilan karaa tokko qaawa tokko hin hambifneef litartaca fii maa laa yanfacu akka isiin olii gad burraayxu waan isiin fayyanne keessa olii gad burraayxu ni agabse jedha. Waan isii fayyadu irratti deebise. Taa akkan jettu moo hiikkaa siin galin jeemee yoo hiikkan sii galte maal hin jeemee nam tokko naa himaame. Wama ammaa ni hiike kana. Isin hin galle mee maal jette? Dura ta dura lubbuu isaa mo'ate. Waan isiin fayyanne keessa akka isiin hin burraayne sakaale. Tana dadhabnee onaaf yaadii beek. Tanuma laali dura taakka jiga yoo sii galte taakka ji. Hin gallee bar taakka jechuu diduun hin gallee jechuudha.